Maqaan koo Yoobsan Girmaan jedhama. Mata duree walaloo koo qubee afaan Oromoo garaa haadha kooti bee aa'aa jedheen jalqabee abbaa caadaadhee afaan saaqadhee himaaf jecha jaaratan baradhee ol qabee mul'isa fakkiisaa na dhibus nan gaafadha barsiisaa ifa malee dukkanni darbaare qubee malee sabni wal baraare walaloo fi walaloo barreeffadhee sookkoo fi sorgoon adda baafadhee sitoo afaan koo saaqee akka nubbadhu dhaqee hudduusiin waliin galaa afaan koo simbirtuu jaalala qoreen barreessee si guddisa addunyaatti ol bahee waa kee mul'isa afaan koo afaan calqabaa sagalee koo ol fudhee waa kee lallaba afaan koo afaan calqabaa sagalee koo ol fudhee waa kee lallaba waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Ammoo masallatee kan fageessitu moo jaarsolonni gosaalee garaa ta'eefi yaraatu jaalbaaroo gosaalee dhaabara gurgureessu moo jaallemoo qixxootee akka diinaaf dhiyeessu jaalaboomaan hikkuu ta'ee mootummaan awwaalamu moo jaalladhii gammadaatee jiraa duraan waa wallaalamu eebbisaa addunyaatee oromoof kiraara baaduu moo bakarwaaree miila kiyya siif laalu maal feeta maal siif ta'u katabesitti maddu tasfa'uu jaba dhiyaatee hidhaan dura si maddu Naggasaa wabii ta'ee biyya Oromoo kuteessu moo Hacaaluu Hundeessaa ta'ee injifannoo kee beeksisu jaarraa abbaa gadaa ta'ee qabsoo fuudhee fiigu moo Hajii Adamsaa ta'ee cidii keessii beeku maaramii harkaa ta'ee diina argaa ishee jibbu moo Usmaayoo Muusaa ta'ee injifannoo keessa bu'u Waaqoo guutuu ta'ee fincaleesiif lolu moo Agarii Tulluu ta'ee diina rukuteesiif qolu Abishee Garbaatee yoo loleesii mo'a moo Abdiisaa ta'ee wadaroomsii bu'a Oromiyaa biyya kiyyaa miidhagduu fi lalistuu tuusiin qabnu tasa kan Oromaa weeddisu biyya halkuudhaaf warqee biyya koo Oromiyaa badhaatuu fi lalistuu naafuu koo biyya kiyyaa Siwaamee yoo muquufu waa'ee kee callisu loleesseen si faarsaa sagalee koo qallisu dachee halluu magariisaa biyya hargama bunaa lafee keenyaan jiraattee yoo dureessumaa bunaa galatoomaa. Maqaan koo Sifana Saaya jedhama. Kan dhufee kutaa Afuraffaarraati. Kan hin baradhu mana barumsaa Ifa Waliif sadarkaa tokkoffaa. Amma kan isinii dhiyeessu walaloo. Mata duree walaloo kootii Gadaa. Sirni inni kan keenyaa haqa jallatee falma. Walqixxummaadhaaf dhamaa malee hin keessummeessu caaluma. Dimookiraasiin Giriikii dhugaa dhoksee harkatti amana. Kan keenya akkas miti addunyaatti ba'uuf jira barana. Duudhaa warra Kush bulchisni keenya ganama. Falaasmaa Ormaatiin mini balballi dhugaa siin saaqama. Guddifachaa fi moggaafachaan ilaalcha muraasa of keessaa fudhatee ilmoo ofii taarsisaa arras taanaan kaleessa. Bu'uura dimookiraasii ammayyaa sirna Oromootiin maraa seerotaa fi heerota qofa mini haas of keessaa qaba. Tiksa Oromummaa eegsisa waadaa kan nurraa darbee ormaaf ta'u qabna guddicha sirna Gadaa waan dhaggeeffataniif guddaa galatoomaa. Sifan Fiqaaduu jedhama. Kutaa shanaffaa keessa mana barumsaa Mul'ataayyuu amma kan isiniin dhiyeessu walaloodha. Mata dureen walaloon koo Gadaan addunyaa bulchaa. Heera uumaan kalaqee daangaa dhiisee seera qabu xiqqee aangoo bal'isee sirna safuu uwwisee kabaja mul'isee Gadaa biyya gaaddisaa Gadaa misoomannisaa hirmaataa hirmaachisaa sirna bultiif bulchiinsaa safaraan hin dhundhumne hiikni aangoo hogguu hin dhumne gad fagoo hiddi dheeraa hangafa seerota heeraa iccitiin jireenyaa isa bira heera milkii farra gadadoo Gadaa xinnaa maanguddoo kaleessuma boora adamee dhugaaf jaalalaan bu'uuramee bulfataa qareeyyiitu mataa hayyuu madda afura qaalluu fi waayyuu dagaagee ifaan Gadaa hoggayyuu daandii haqaa afaan waaqaa hibboo hamtuu cufaa saaqaa safeeffannaan qubboo haqaa dhugaa irratti galchaa Gadaan addunyaa bulchaa dhugaa irratti galchaa Gadaan addunyaa bulchaa. Egaa walaloo koo asumatti hangoolabaa waan dhaggeeffataniifis guddaa galatooma. Ashama akkam jirtu hundumti keessanii nagaan sin gaafadhaa naguma keessan guyyaa har'aa kana baguma keessanii barnoota jedha mata duree walaloo koo adaraana caqasaa obboloota koo barumsi gaariidha sammuu namaa cimsaa doofummaa balleessaa muuxannoo gabbisa ilkaan keenya rigachuu qeensa keenya qorachuu uffata keenya miccachuu nafa keenyas dhiqachuu barnootatu nu barsiise doofummaa jalaa nu baase qaroodha barnoonni kan ittiin of ilaallu daawwitii jireenyaa kan ittiin guddannu mallattoo nameenyaa kuusaa wedduu sammuu otoo barnoonni hin jirre nagaan qabnamu
mirga ofii falmachuu, mirga ofii of bulchuu, dirqama ofii beekuu, kan balleesse immoo eeguu. Lammiin barate mirga isaa falmataa akkuma jedhe taadiin goonni ija barbada. Barnootumaan baree waan kana hundumaa amma kan nu hafee bilisummaadhuma. Egaa walaloo koo kana asumatti angoo labaa maqaa koo yoo feetan simmoo welkaam. An kana baradhu kutaa lammaffaadhaa waan dhaggeeffataniif guddaa galata. Mucha harkuu asiif achi ilaaleen natti bitacha'e bahi dhihaa kaamnis kibba ta'e anatti mul'ate hundumtuu faalla'e rakkoo biraan qabu kanaafan dhama'e bu'aa humaan dhabe ilmoo mucha harkuu eeggachaa otoo jiru sirriitti qophaa'ee har'a bornaaf ta'a abdii irra kaa'ee abdii isa cimaa kan gara fuulduraa ameessa bitadheen wajjin hin gurgura jedheen yaadaa ture buufadheen gurguraa dorrobaan gatate hireen harkaa bu'e aannan na dhorkate mucha harkuu ta'e dorrobaan gatate hireen harkaa bu'e aannan na dhorkate mucha harkuu ta'e yaaddoon koo hammaate na hudheera morma taateen ishee arge hireen koo kan orma anaan na muddite hireen qaqallattee haqa koo awwaalte madaalli jallattee baay'ee na miidheera jallinni madaalaa urjaajessee danqe kaayyoo koo na jala dura laliseera akka mukaa arbuu ta'ee tana farge akka mucha harkuu dur lalisee ture akka muka harbuu ta'ee tan of arge akka mucha harkuu. Waan dhaggeeffataniif galatooma qopheessee dhiyeessuudhaan ani hiikaa gurmuuti. Maqaan koo Kakuu Duulaa jedhama. Kutaan baradhu kutaa tokkoffaadha. Amma kan isinii dhiyeessu walaloodha. Walaloo waraleessaa guranaaf ergisa. Gurra qofaa miti afaaniin callisaa mata duree walaloo kootii odaa muka guddaa yaa muka jaalala hunduu si jaallataa fagootti ilaallata. Odaa muka guddaa yaa muka guddichaa Oromoon achitti gadaasa geggeechaa abbaan gadaa'ee Oromoon bee aadaa geggeessaa odaa jala taa'ee mallattoo eenyummaa biyyittiin beekamu hawaasni wallaalan achitti araaramu yeroo oduun gubuu gaaddisa isaa tola. Yemmuu bokkaan roobu dibaabee daftu muka seenaa qabu mallattoo eenyummaa achitti firoomu hunduu warri gamaa yoo namni wal dhabas achitti yaa'anii achitti araarsu abbootii yaa'anii kana duwwaa miti seenaan isaa hin baay'ata abbootiin Oromootti dhibbaafata odaa jala taa'ee waaqa isaa kadhata kan kana qopheesse qubee wal fakkeesse seenaa odaa kanaa kan akkas odeesse barataan keessan Kakuu Duulaati amma xumuree jedhee ganagatta amma xumuree jedhee ganagatta. Yeroos na yaadadhaa yeroo bareeda bareedhaan dabaree eeggatee dhugaa baatee deemu yeroo safuun jiraatee guddaan xiqqaan safeeffatee mootii jedhee jaarsi afaan beekee dhugaa waaqaa eegu hundumtuu uumadhaaf seera uumamaa eegu maali barbaachisa yeroos ayyuun seera tumaa odaa jala taa'ee ilaa midhaanii kaara koolusa keessaa akka jabana hammaa ololaan daldadu harka lafa jalaa haqa fuudheen galu. Buusanii baasanii dhugaan bahanii galu waaqa itti waamu isa badii qabu hunduu wal kabajaa safuu waaqa sodaata uumamni seera isaaf gad jedhee jiraata ishoo jedhee kolfee iyyee lafaa ka'a hunduu jiruu isaatti jiraachuu qana'a yeroos meeroo bijootiin galatoomne.